barbaada adda bookeeti baay'een gammadee Masih bayin kan masih kan ergin kan mendete maaf kan dua tere maaf kan dua lute maaf kan dua lute nani kamu kok ifnan je catur tere dhaggeeffad ani gammachuu guutuu arguu malee dhiphina sifaanas ta'e gammachuudhaan jiraata taana gammachuu guutuu arguu malee guutuu bakka guutuu sammuusaa kana dura beekaatiin jariman kana dura beekaatiin waan itti ta'e beekaa darsaatti kafalin beekaa guutuutti koo lubbuu koo dhabeen oli beekaati akkan isaaf jedhee of ajjeesee olin beekaati bakka inni illee immoo sa'aatii kanatti ergiti kadhachaa ture ni agarra. Amma waa biraa miti kan hin suwaaree. Ishii baga gammaddeettanii hin gammaddeef egaa amma gamaan ofii wajjin jiraachuu isaatii fi mana keessa hin gammaddeef. Kanaafuu seenaa biraan ga'in itti jesse. Seenaan maal sababii sababiin haadha manaa isaa ta'eef egaa waan biraa maaliif jeen ta'e. Dhaggeeffadhu meeqii al tokko tasgabbaa'ina dhaggeeffadhaanii kanan guutuu akkas jedheen. Barsiisuudhaaf itti sirraa adda baate egaa guutuu seenaatti deebi'ee jechuu qabdi. Kalaas. Kun maaliif hin beekare si dhaabbatee? Jedhi hin beektuni kana booda. Jedhi amma kana booda hin beektuni? Fattula. Kana dura hin beektu turte. Amma kana booda immoo guutuu seenaatti deebii seenaanii si jaallatti si barsiisuu fettee akkas goote malee jaalala kee qabdi. Guutuun koo afaan oromoo malee. Isa akka sammuun isaa kan inni jedhu malee na dhaggeeffadhu sammuun isaa kan gorsa siin jedhe ko sammuun isaa kan inni jedhu ko akka inni jaallatu ko lafa baala mukaaf baala bee. Ko yeroo si kadhatanii. Anis namoonni hin jaalladhe. Yeroo si kadhatanii eessa turte? Rafaan tur. Namni ko abdii rafaan tur. Rafaa turte. Kanaaf amma immoo nan dammaqe. Nan dammaqe. Ko wanta bakka wanta deebisuu hin dandeenyetti maaf dammaqxe? Maaf deebisuu hin danda'u. Ilaachuudha. Dhaxxanis guutuu kan kun godhutaan ilaachuudha bara waggaa 80 amalee kuni gammadee jira ta'an ani bagalee dammochuna hilligi ma keessanii joon hin deebiste naaga yaa kam jirtu nagaa keessanii nagaa kudha galata waaqayyoon jira egaa namoonni baay'een keessan seena maal taate maraatte gaafa guutuun sirraa adda ba'u maraatta gaafa ni si bira dhufu immoo hin callistaa warinaan jettanii nagaan qabdanii dura sin ofuma akkam nagaa keessanii jechuun nan beeka hordoftoota koo warra na jaallatan akkasin jenne nan beeka warra hordoftoota koo taa'ee akkasinaan jedha malee hordoftoota koo tasuma yoo akkasinaan jedha maaliif baay'inaatiin jechuun yaada koo hin beeku jedhee yaada akkan guutuun jibbine guutuu jibbee son taane kan guutuu didaa ture guutuun irraa deebi'u mi'aa seenaa baruu jedhe damma guutuunis immoo na jaallatan beektu maa'inni akka inni jaallatu hin beektu inni haara garuu wanti baay'uma tokko na aarsee kaameraa kan qabadee dhufu na godhe ani isa nama duubatti deemanii nama saraarraanii nama lola minaamina kana hin barbaadu. Innaa siister wantiyyaan dur ati itti deebitu haftu ati akka godhinaan jetti an guutuu lafa baruu siister tasgabbaayitti hin jennee mistira kootti maddee garuu irra maal gooti guutuu baga gammaddee waan ofii mana keetti galtee maaltu ishee karate maaltu ishee karate mee an dhaqiitii naa gammaditi hin jenne ofisheeti waammate si jammer ko manatti hangalfadha jechaa turte ofisheeti fi nan beekaan ichi xagaa qaalamaan saat na'uu lamaarri gaafa mammaa kun nan beekaan si jammer jechuun guutuma gochuu barbaaddeeti malee lamaanniyyoo waan fedhe yoo ta'u sanas haa ta'u kanas haa ta'u siistariin waama akka dandeessutti hin jedhaan akka dandeessutti anaaf guutuu walitti araarsi sila walitti sana araarsichaa turte wayii walitti araarsi wayii dammoo lammata waan ofii wajjin jiraadhu akkas akkasitti hin jedhin hin jedhaan. Warri immoo maqaa waan ofiin inni isheen akka kee miti warra akkas akkas naan jettan immoo ani iyyuu akka ishee miti ta'us immoo barbaadu warri akkas akkas minaamin warri naan jettan jechuudha narraati callisaa jechuun isheen dhimma ishee jiraatte dhimma koon jiraadha an akka ishee ta'uu hin qabu isheenis akka koo ta'uu hin qabu si jammar gaafuma dhalannu iyyuu kennaa rabbi nuuf kenne adda adda jechuudha kan isheef kenne naaf hin kennine kan naaf kenne immoo isheef hin kennine kanaaf warri maqaa ishee dheenattan maqaan ishee warqees miti maalis miti dammoo maqaan ishee seenaadha malee waan ofiis immoo miti yoon beektu ta'e. Yaa kanumaan bartanii kana keetu amaara malee warri akkas akkas minaan nettanii samaa yeroo ol keessan jechuudha gadi buusaa inni dhimma koo miti nan ilaallatu waan barbaadde yoo taatu si jammar kana duratti kan hin taayyuu haaraan jira yeroo isaan jalqaba biyya biraatii koo dhugaa hordoftoota tokko jechuudha biyya biraadha yoo dhiirri tokko jaalallee isaarratti haadha ani immoo jaalallee irra darbeeyyuu haadha manaadha samaaniyaa waliin qabnaan siitu godhee haadha manaa sanaa birrii kaffalaa dabbii isaa jechuudha. Ani gaafa inni siit godheen kaffalchiis gaafa inni dhalche calliseen ilaal cirraash manatti garuu humnaan natte koo nan beeka akka isheen humnaan natte nan beeka guutuun iyyuu maal ajii dhufte ittiin jechaa ture waan hunda isaayyuu nan beekaan garuu cirraash manatti isayyuu taa ittiin jedhee teessisee isayyuu teessisuu caalaa immoo waa isaan hojjechaa jira agartaniittu miidiyaa kanarraa biddeena fa'aa wal kaa'u minaamina kana bakka alamii mandira keessa jira jechuudha garuu dagginneetiin isaa guutuun na dagachuu hin danda'u maaliif yoo jettan guutuutti nama aarsaa hedduu kaffaleedhaani hin beektu kan miidiyaa duratti osoo hin taane kan miidiyaa duuba jiruyyuu waan baay'ee jechuudha utuu isa beektanii immoo dhugaa dubbachuuf seenaa jechuun ani eenyu kamiyyuu hin qixxaadhu
utuu kan kaameraa duubaa bartanii jechuudha waan anaaf inni waliin qabnu utuu kan kaameraa duubaa bartanii kan kaameraa dura indoom uumamaa tokko waliin goone naaf guutu kan kaameraa duubaa garuu iddoo kamitti bakka rakkadhutti bakka gammadutti bakka rakkatu bakka gammadu qofa osoo hin taane jechuudha iddoo kamitti guutuun na qaqqaba guutuun ni qaqqaban ture waan meeqatu jira tu miidiyaatti hin bahin jechuudha kanaaf na sanaaf guutuun na dagachuu hin danda'u waan fedhe naa ta'eyyuu maxxoo gonnuun hin maaqwaalloo xuruu gonnuun hin maaqwaalloo እና utuma ishee wajjin jiraachuu dhiisee wajjinuma dulloomaniyyu itti deebi'uun koo waan hin hafnedha. Guutuu dhufumani jechuudha. Dhugaanis itti matuma ishee wajjin mucaa lammaffaa isa dabalatan kudhan isa dabalatan nan ilaallatu guutuu fudhachuu qofa karoorri koo jechuudha. Dhugaa ani utoo akka durii ta'e nan dhiisaaf fuudha rakkoo hin qabu. Garuu suma sirriinuma na aarsan. Maaliif isheen akkoo si jammar akkoo jaalala guutuu qabaattee miti waan of iyyoon beektu ta'e. Maaliif anammatti deebi'uu fedhee yaada koo dhageesse itti deebi'uu fedhee akkanaasaa. Maaliif safara keessaatii gaafa namni ara guutuu rakkiste akkas ani koofa baruuf malee isaatii nan jaalladhaftin deebi'a gaafan jedhu oduu gaan beektu gaa oduu namni kun qilleensuma baatee fiigatee hin beekan oduu tajaajila dhageessetti deebiteen nan beeka koo gaafa itti deebi'u fedhutti deebitii gaafa irraa adda bahu irraa adda baatii hoom ettee dhattee itti deebitee. Aarsuu fettee jechuudha. Ani immoo tokko jedheen guyyaa dubbadeena tokko jedheen reefuu ishee aarsuu jalqaba. Tokkodha jechuudha. Kana duratti ishee aarsaan ture, kana duratti ishee deggaraan ture, bakka baay'attan ishee deggaraa tureeni, isheen akkas minaamin guutuun gaafa inni bira naqachaa ture, kun natu bira dhaqittiin jechaa tureeni. Har'a miti otuun akka ishee ta'e immoo biyyoo nyaattu maal bira dhaqan jiraan. Angaruu nama akkasii miti. Biyaansi nama galata beekuudha. Oromoo seenaan galatan beektu tan nama sirriitti galata beekuudha. Nama sirriitti kabaja beekuudha. Namni kabaja koo hir'isuu isaan barbaadu anis kabaja namaa gadi buusuu hin barbaadu. Sirriitti waa'ee kabajaas beeka jechuudha. Sirriitti waan hunda isaayyuu nan beeka. Caalaa wajjin diraamaa keessan fixxanii kanaaf itteeti minaamin bakka warri naan jettan immoo si jammar caalaan iyyuu beeka. Akka nuun guutuu goyyomsaa irra iyyuu beeka. Indee macheem seenaan na jaallatte innis na bira taa'an turre ani caalaan na jaallatte isa bira dhaqee wajjin taphachaa ture bakka ani guutuu aarsee ofitti deebisuudhaaf guutuun abaru seenaan intala mi'ooftu akkamii akka taate abaru intala namaa yaaddu akkamii akka taate abaru jedheen malee guutuu hin jibbine utuu hin jibbee samaanii har'aanii kadhan warra hin jibbe akkamitti taasaan itti yaadame baay'ee nama aarsa keessumaa immoo kan siister wantiyaa baay'ee tokko na aarse maaliif joo jettan itti meeqa namni kun rakkoo hodhuu jedhee yoo si bira kaate ko akkati eegduuf akkati wanta sana duukaa taate jajjabeessitee galmaan geessuuf miti ani itti muun koo akkasiif malee isaati akka isheen aayizoo jabaadhu seenaa bira hin gahin dammoo maala dhiisisti minaamin itti haasofti na barbaachiseenaan abbaa manaa koodha kan koodha kan dhuunfaa kootiidha dhiisisuu miniitii waan hin barbaade gochuu nan danda'a mirga kootii nan jaalladhe. Garuu waan hin barbaade gochuu nan danda'a gaafan jedhu an guutuu miidhuudhaaf miti kan hin naniisisa jedhe guutuu miidhuudhaaf otoo hin taane guutuun abbaa manaa koodha samaaniyaan irraa qaba waan fedhe naa ta'eyyuu indee kan inni dhalcheetoo ittiin dubbatiin kan inni manatti galfateef immoo dubbachuu nan danda'a waan baay'een achi keessaa qaba yemirreen onnee koo qofa miti kan guutuu bira jiru waan baay'eetu achi keessa jira waan baay'ee jechuudha gatii baay'ee naman itti kaffaleedha innaa dammoo kana caalaa waan baay'ee haasa'uun barbaadu hundaafuu siister wanti yaan dhufaa jirti. Haa dhuftu nan haasa'a. Amma maan jedhan amma maa dhaqiitii guutuun hundaa'u akka inni natti taraaramu iyyuu godhin jedha. Ganaa kan itti haasa'utu mitiiti. Kana boo eessa akka isheen nutti yaate iyyuu hin beeku ana. Hundaas geessetti mee. Sister, akkamati jirtaanoo kotta singora akkamire naguma galata waaqayyo maan baddeeyo naan bilbiltu jijjiiramtu akkuma gaararraa jijjiiramtu gaararraa yooti diimaa uffatte diimaa taate yooti magariisa uffatte magariisa ta'a akkuma gaararraa natti jijjiiramtan akkasuma maal godhu gaafa namni geeddaramu geeddaramtaniif Geddaramtan jijjiiramtan illee miti garuu ያው ቢዙ ነው ማለትም ጌደራ ቢዙ ማለት ጌደራ ማለት አይደለ በጣም ማለት ጊዜ ነው መነመሰከሱ ከነ ባዩ ወጥቶ ደንደሱ ራኒ ዘከሰ ማይ እንደው ማለት ወርባል ባይ መደንደሱ ከለ ሰናም ቢሮ ከት ነው አምቴ ሴና ጉቱት ዴቢ ወጅንታይ guutuu taraarami gaafate naan jettu maaliin siin jedhe kaameraa duratti isa ta'u viidiyoo sana seentee ilaaluu dandeessaa guutuun ammayyuu of hin barre of baruu siin jedhe malee guutuun waan ofii wajjin ajiraatu siin jedheeraan waan kana yoo ta'u jedheeraan
ማርጋ ኢሳም ቆይ ዋምራን እንላለታ ማለት ይዋንቴ ተገገመደ ሴና ብራን ከይ ማስድ ይላለታ እንደው ነው ከነ ቦደነ ብረጋው ጀልቀባል ከነ ቦድ ቤቱላ አቲ ቢዱቱኒ yeroo dhiphina isa barbaadda moo yeroo inni maraatee akkas deemu barbaadda? Yaa baakki ani maraanne kana dumaatti weettatu waan inni itti ta'e beektaati. Beektaati waan inni itti ta'e. Jechaan jiru mati. Inni an beektaa waan inni itti ta'e. Utuu jaallate ta'e yeroo inni si kadhatu nama beeka. Ati koo jechuudha yeroo Faabaruu fi abbaa manaa koo tokko mirga koo mini of baruu darbee koo mucaan maraachuu ga'e. Mirga fi ammas koo maraatu ammas koo guutuu hin jibbine hin beektaami. Utuu mana jaallatu jaalala isaa keessatti dhokfate si jammar koo ishee fi hin fayyadu garuu. Yaa godhuree nama aarsan hin jalleef jala kaachurra. Nama jaallanni faana jiraatu na dhaggeeffadhu. Nama jaallanni faana hin jiraatu. Waan fedhe naa ta'e iyyuu abbaa manaa koo samaaniyaa. Na dhaggeeffadhu akkas galagalii haasa'ee as galagalii asitti garagaloo akka abbaa manaa koo samaaniyaa kan naafarrame jechuudha. Isa immoo durmi kee ammayyuu firmaa irraa qabna. Wanti firmaan cite hin jiru. Mootii keetii barbaadde seenaa irraa adda bahu akka maaliif hin jaallanne hin beeku. Garuu barbaadde irraa adda bahu keetii ani koo baay'ee hin gammadee. Isa baay'ee hin gammade maaltu si gammade ergi hin gammadde ta'eeti maaf kana dura dhufte maaf kana dura dhufte maaf kana dura dhufte naan dhiifama godhiif naan jechaa turte ree. Na dhaggeeffadhu ani gammachuu guutuu arguu malee dhiphina si faanas ta'e ishee faanas ta'e gammachuudhaan jiraata kanaa. Gammachuu guutuu arguu malee guutuu bakka guutuu sammuusaa. Kana dura beekaatiin jedheeman kana dura beekaati waan inni itti ta'e waan itti ta'e hin beektaadha aarsaatti kaffale hin beektaadha. Mutuutti koo lubbuu koo dhabeen oole. Hin beektaati. Akkan isaaf jedhee of ajjeesee oole hin beektaati. Hin beektaati. Bakka inni illee immoo sa'aatii kanatti ergiti kadhachaa ture ni aga danda'a. Amma waa biraa miti kan inni waamee. Ishii baga gammaddeettani hin gammaddeef egaa amma waan ofii wajjin jiraachuu isaatii fi mana keessa hin gammaddeef. Kanaafuu seenaa biraan ga'e inni ittiin jessee. Seenaan maal sababii haadha manaa isaa ta'eef egaa waan biraa maaliif hin taane. Dhaggeeffadhu meeqii al tokko tasgabbaa'ina dhaggeeffadhu ani kanan guutuu akkas jedheenii fi si'a baay'ee si kadhachaa ture. Dhaqii na faana jiraadhu jedhee. Si'a baay'ee wajjin hin jiraadhu deemaa jedhee afaan koorraa wajjin hin jiraadhu jechuun barbaadu guutuma ijaa arguun barbaadu. Hin jeen gaafa siin samaaniyaa irraa buusan maafan hin buusu jechaa ture. Maafan hin buusu hin jenne reen. Maafan namni si bachaara yeroo san maraattee ta'an feeti. Maraaddeeti maaliin maraaddaan siister sin kabaja garuu ija kootti dhufte. Utuma ilaaluu ija koo keessa quba kaawwattaa. Ani immoo Yoo guutuun shamara bira ga'ee jaaru. hin barbaadu abbaa manaa kooti. Noo ani koo si jammar sitti mee sitti mee kana caalaa akkamittan sitti maan siister. Guutuun seenaan maal akka taate abaaruu seenaan isaa fattee maal akka ta'aa turte sabaru jaalalli koo agaluuf irraa adda ba'e malee. Kana hundi aga maraatu ceeylatu maraatee Inni gaafa ni dheegan danaa asofsiise akkamitti taaseen guutuun sin jibbine sin jaalladha jedheerani. sin jaalladha. Garuu jajjabeesse akkasitiin jedhu waliin kottu fiidichuma baniif kottu fiidich kaameraman. Eeshi kan isaa dhiisi yeroo kana dura jirti amma qadhee walitti gaafadhu. Kan dura baruudhaaf akkasumatti akkasiin siin jechaa ture. Amma immoo waliin jiraachuudhaan barbaade. Kalaan immoo kanan barbaade mucaan kun aga dhiphatu erga seenanis diddee taa'ii daa'imman guddifadhu malee maaliin balleessin as keessatti. Hin balleessite miti. Maaliif jajjabeessita? Gwaaddenyaadha kan boolla nama buusu maaf jajjabeessita? Guutuu maaluma sababa ta'e waan ofii jiraadhu seenaa biraan ga'e maaliif ittiin jettaa? Ani koo jiraate waan ofii faanas jiraate eebal abbaa barbaade kana yoo jiraate mucaan kun sammuu isaa firii ta'ee gammachuudhaan haa jiraatu malee sammuu koo maaliin godheen kan aga kanatti waa goote siin hin jenne maaliif bari koo ani riyyaan koo na dhaggeeffadhu riyyaan koo durbaa jechuudha. Yoo riyyaan koo durbaa maaf akkan silee kamaaru na dhagaye jalqaba waan hundumaa isaa si amaniin sitti maa ture miti. Ekkoo ani Ekkoo waa tokko na gootee miti bara kan namayyuu si lolaaru ergiin akkasitti sitti meetii maaf seenaa biraan ga'ine tana dhukkubse maaf seenaa biraan ga'ine tana. ani koo kanan jedhe isaaf kana akka jedhe bakka miidhamuu isaa akka hin barbaanne mucaan kun akka kanatti yoo itti fufee maraachuu danda'a sitti meedasiis gaafa dhukkubsatee na bira dhufsan. Ani mucaan kun nagaa jiraatu. Ani kan barbaadu yoo kan jaallatu ta'e suuraa darbee koo onneen koo madaa'e koo dhiigi isaa lafatti xoxxobalee jechaa ture. Aga kadhatamtu sana si'a meeqa mucaan kun akkasitti aga siyaalatti ani siyaala kufaa gani siyaala kufee si kadhachaa ture sanii seenaa yoo jaallatu ta'e mucaa kanatti faana ta'ee jiraadhu. Fedhe si'a meeqa si kadhadhin ishee isa kan biraa kan nama biraa haafuuti. Garuu har'a mucaan kun ishee galtee ani kan waan ofii hin beeku maal mucaa ishee malee ani galtee garuu immoo mucaan kun dhuguma gammachuu qabee jiraata kanaani baga gammadee baga manatti siif galtee jechuun qabdu seenaa nama sitti deebi'u fattoof si barsiisuudhaaf itti sirraa adda baate gaa guutuu seenaatti deebi'ee jechuu qabdu. Kalaas. Kun maalitti hin beekare si dhaabbatee hin beektuni kana booda jedhi amma kana booda hin beektuni fattula kana dura hin beektu turte amma kana booda immoo guutuu seenaatti deebii seenaanii si jaallatti si barsiisuu fettee akkas goote malee jaalala kee qabdi bakka guutuun koo afaan oromoo isa sammuu isaa kan hin
na dhaggeeffadhu sammuun isaa kan gorsa siin jedhe ko sammuun isaa kan inni jechu ko akka inni jaallatu ko lafa baala mukaaf baala bee Ko yeroo itti kadhatanii. anis moon jaalladha Yeroo itti kadhatanii eessa turte? rafaan tur namni ko abdii rafaan tur Rafaa turte? kanaaf amma immoo nan dammaqe nan dammaqe Ko wanta bakka wanta deebisuu hin dandeenyetti maaf dammaqxe? maafan deebisuu hin danda'u ilaachuudha ol dhaxxanis gad dhaxxanis guutuu kan kun godhutaan ilaachuudha bara waggaa 80 kan ta'a malee Kun gammadee jira ta'an ani guutuu batalee dammochudha hilligii ma keessaniif joon hin deebiste naa gata